Mareo, Mareo. Egan dawat to tafi, hord of to ta gammada show turban kana akam jirtu baga ayyan recha nagan sinin gahe sinin jenna turban dabarte kana kesa recha hora finfinne fi akkasumas recha hora arsadi walin refanne dabar sine jirra akkasumas mo guya harra recha malka atete walin refanne debine ummanni kenya baha iha kaba kibba uffata ada heddu babbareda tai uffachudan gara malka demudan waaqa saa galateeffatee jira hundumti keessan baga geessan irreechi irreecha nagaa irreecha fayyaa guutuutti argattan isinii fata'u jenna maarree daawwattoota keenya irreecha irraa gamanatti yoo as deebinu ammoo aartistii hedduu jaalannuu fi kabanyu waggoota 30 oliif aartii oromoo keessa ture aartisti Tasammaa Galataa dhukkubsatee siree irra jiraachuu isaa dhageenya jira waa illan isaa irra maarree nutis akka gammadaa shootti artistiin keenya maal keessa akka jiru dhagnee mana isaa iyyaafannee gara keessaniin gahuudhaaf qophoofnee jirraa nu waliin tura. Biyya guddoo fi uummata bal'aa tajaajilaa bagattiin isin geejjenna. Itiyoo Telekoom. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa barri haaraan kan nagaa kan jaalalaa fi kan guddinaa akkasiniif ta'u hawwa ayyaana gaarii. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa. Egaan kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota keenya ammammoo mana aartistii keenya jaallatamaa fi hangafa ta'e Tasammaa Galataatti argamne haala inni irra jiru gaafachuudhaa fi argamnee jirra. Tasee akkam maaloo? Nida galata waaqayyoon waan jedhu. Maalumatu si argate namni hedduun gidduu kana miidiyaa hawaasaarra Tasammaan dhukkubsate jechuu rifaatu guddaadhaan dhagee. Maalumatu si argate hangam immoo taateetti argate koo akkana si dhukkube? Dhuguma danda dhukkube dhibeensanarra bubbuleera gara waggaa lamaati gara waggaa lamaa deemaan ture waggaa lamaan kana keessatti hospitaala dhuunfaadhumaan deddeebi'aa ba'e hospitaala tokkorraa gara hospitaala biraa tokkorraa gara biraatti immoo deddeebi'u dhibee adda addaati naan jedhu qoricha adda addaa na ajaju qorichi sunis yaaliin sunis. Natti furuu hin dandeenye. Dhumarratti egaa humnis waan dhumeef harki koos waan qallateef achi booda maal naa wayyee dheetan gara hospitaala mootummaatti deemne. Hospitaala mootummaatti deemnaan jalqabarraa wannoo dhibee onnee akkaan qabu natti mani. Onnee kee kanaaf qoricha si jalqabna. Edda jedheeni boodammoo dhiigni koo gadi bu'aa dhufe. Achi booda maayira naqasas yemmuu ilaalani nacha deemsa sadiin koo rakkoo qaba. Rakkoo akka qabu waan hubatameef kanaaf gara hospitaala Phaawulositti ergame. Achi booda hordoffii jalqabe dhibee kanammoo hordoffiisaa sirriitti. Yaalii isaa sirriitti dhiigni yeroo adda addaa qorannoon yeroo adda addaa kan gaggeeffamu biyya alaattidha. Biyya alaa deema dhiigni. Kanaafuu gaggatiinsa baay'ee qaala'insa baay'ee natti ulfaate. Achi booda maal wayyee dhiitan hiriyoota koo wajjin mari'annaan amma humna isaanii na gargaarani. Innis hin taane deddeebii yeroo baay'ee qorannoo yeroo baay'ee waan barbaadeef deddeebiin wal biyya alaatti dhiigni ergame
orata mabe achiboda yemu orata medumu ibeni igako kanser ke kankabuda kanatte mami kanseri igati yechuda kanseri igati yechuda kanseri iga kunmu sadarka jalka warwan jurufi yali gari hospital garit yo yalamte dafte fayudandes kanjeru doktoroni kanatte mani ega ma hala rajru korchabra chanjira kimo fra chanjira korchichwa yulfatara yemmo fo bituse ala bitta korchikala insa kamalit kana ke sattega jirenyi dabatera artistina ka kenya mominda ankabu dogara arkaduwa da kan jirru kanafu kram manajira jollen jirti basaddadate artistin tokko gafada abatu achwata dabata galinsa socho yojete galiyargate male wonte du fuf tokko yunjiru kanafa masiru tokko jine malwaya yadedu ratte wali galle magumata kenyaf ummata kenyaf hojjecha bate wagasodoma wala artirratte arsaka falera kanaf kanaboda ummata kenya kamna wantae kamenye kenya ummata da jedani akuma argetan social media ratte rakona muddate sufya den ga kan maranjira tinoshe korichiche sinulfata amma guyat me kafay amma koricha hangam fudatta basin safa me kata dawotton kenye baye ga bayulfata da amma kan onne jirti koricha onne nam fudatta ko batan ordo figegesa koranon sajira kan kimo jira kan kansari kan ajira yotaka te torbanit amma kuma kudashani torban tokot never watch sabasi wasina das mojira kanaf kana jinne de mudafi humna ko jwanna de wantane ummanko ummanno romo ballan akana never dabatu akana birmatu jide tani ega ati arti oromo kana kesatti wogota soddoman kana dabarsiteta drama tirinjirinjiru filmi atirratti mul'anninjiru garu akuma atujette artin oromo artistin oromo warakka kesanito arsa kafalun dandeynyete hagabu sanis bulani hojjechun dandeynyete artin ken sadarka marrage kana gahun dandau kanafimmo ummata balla qabda sababalla qabda sabni balla ankunimmo sigargaru dafi harkasa ni hita tajenne amanna notis akagamada shootti qarshi kuma kudan transferi si gonera gratu dabalatanimo dawoton kenya abotin qabenya motumanna no oromia akasumasimmo jalattoni arti hundumtisanimmo harkasani balisani akka sigargaran carrakanan wamchede yesina egan dawotota kenya akuma amadagesan lakofsa county azela sinif kenya lakofsa county azela sinif kenya kanan obolesa kenya artist tasamma wagota heddu dafnu bashannan sisa nu kolfisisa nu tabachisa quqa kenya roro kenya nu ifsana mature har kufe sirerati arginejira gargar sake sanin tum sake sanin munamnikun fayasa tdebe arti jallatu tdebe hojisa kawjetu gamanuman am sakenya isinit dama hundum tikesenmo akkanun qanesine akkanu cina dabattan abdi gudda isinra qamna eganta se atis kana cala dukubara jifta hasa sitin eresinu waqni fayagu tu sif kenemo gamachu dani modebine kan walarginu ta amen waqni fayagu tu sifinu manike mo sigarga amen egan dawoto takenya qopile kenya hafanmo gama studio tdebine kan simbrangenyu ta ufada
Egan kabajam tot hordof tot tafi dawot tot Kenya turtin nuti artist tasamma galata jin manasat tasirne kana fakkatu egan artist tasamma galata rakko hammata ke safi kuba baye hammata tin qabame sire ratti cise rakacha kajuru argitani jirtu marre wandan desan hunduman dawot ton Kenya hundum tikesan kara lakofs accounti isa azelesni Kenyun wan hun kesan dandau akade girtan kabaja ulana fi ulfina ulana dan isin jasan.